qabaa jiru gaafa jira waggaa kana jira quba gabaadhu ummatichis waggaa kana jira jawaartu dubbanne malee waggaa kana quba gabaadhu polisichi gaafa seerichi gaafa sana jira seerichi waggaa kana jira quba gabaadhu jawaartu gaafa sana dubbanne arraba saati bar ol galcheenaan barri bani ol galchaa innaan ol galchaa jira dhugaa rabbi ansitti himbu dhugaa rabbi humna qabda abbaa feete ol humna qabda boo wallahi billahi mootummaan siibbo mootummaa suudii warra suudiif Dubaayitti akkati hoggansa guddaa mootummaa nuti taatu sifiladheeraan Jawaar wallahi billahi humna qaba Jawaar jaallattanii jibbitanii jibbines jaallannes humna qaba isa namni kun kennama qaba beektu Jawaar kennama qaba akkamitti ilaala gaafadhaa akka nuti dirqi hin jaallannu nu godhe hin jaallannu turre siyaasa isaatii lal eebba qaba namni kun dhugaa rabbii eebba qaba dhugaa qabas lal akka nuti giddiin isa jaallannu nu godhe shaayii dhugii okay bar namni kun Oromoo irraa eebba qaba harka qaba ansilaa namicha kana garaa fayyaa jibbeen beeku wallahi utuma yaada saamuun mutakkanaan jibbamu sheede maaliif naan jibbamu beektu rakkoon inni dubbatu sanatu dhugaadha ilaa jiraachuudhumaaf illee jenna malee garaa fayyaa namticha kana jibbeen beeku yeroo hedduu namnan itti walitti bu'u deeggartoota Jawaaritti naara mal Jawaaritti hin beekan yeroo hedduu garuu Jawaar humna qabaan isin jedha gammoojjisuu darabiyaa keessaa harkaan miila hidhee qabatamaadha isa afaaniin harkaan miila hidhee jedhamu sana miti isa tiiktookii irratti dhaaddatamu sana isiniin jedhaan jiru isa dhaaddatamu batagbaar no inni isiitti maa jiru Jawaar Mahammad harkaan miila hidhee nu agarsiise Jawaar miti naan jechuu dandeessa lakki Jawaarti dhe poolisii suudii miti harka hidhe sun Jawaar Mahammad dhugaa rabbi kana gochuun gatii gaafata kana gochuun dandeettii gaafata bar kan hidhe Jawaari malee bar kan harkaan miila hidhee nutti gallakkise sun poolisii miti Jawaari bar humna Jawaari bar kan harkaan miila hidhee gallakkise sun humna Jawaari malee humna poolisii miti maaliif jedhe poolisii waggaa kanaas numa jira bar poolisii waggaa kanaas numa jira gaafa namni wal qalaa ture san gaafa namni wal ajjeesaa ture san gaafa namni rasaasa utuu nuti ilaallu walitti naqaa ture san poolisiin numa jira quba qabaadhu Jawaartuun dubbanne malee ammaalittan paaworii Jawaar kana dinqisiifadhe beektu Suudi Arabiyaa keessatti waggoota lamman darban namoonni wal ajjeesaa turan wal qalaa turan wal gudeechisaa turan wantoota safuu muka hudduu wal ka'aa turan jaarsoliin biyyaa gadi baatee kadhattee dadhabde imbaasiin guyyaa tokko hin jenne yeroo tokko hin jenne ijoollee Suudii hin jenne yeroo tokko jechuudha imbaasiin ijoollee Suudii hin jenne yeroo tokko akkanatti qofa jechuudha waggaa darbe wal gudeedamaa wal ajjeefamaa ture hin qufaan hedheen gadda Jawaar gurbaan surree dachaafatee dhufee Suudii keessa ka'e aboo namichi hin qoobte moo hidhamuu feetee hin garaa koo keessa asabuu eegale yeroo nan jedhu imbaasiin achi qaba eega Jawaar yeroo lama innaa Jawaar yeroo lama poosti godhu imbaasiin isiif sabaase kaa qaba jechuu eegale kaa wayii namichi kun seexana moo nama aboo rabbi nama kaa kennama nuu kenne gatii isaa wallaallee hin garaa koo keessa wallahi ilaal wanni nu abanuu qabnu tokkotu jira Oromoon guutu Jawaar Oromoo hunda Jawaar an yeroo hedduu wannan haru deeggartoota isaati wanna keessa jiru ni sitti man deeggartoota Jawaar kana yeroo hedduu tanaara hin dubbadhu malee garuuti Jawaar hunda keenya deeggartoota laalu hin qabnu deeggartoonni maraattuun jirti jasbaadha tokko ilaal Jawaar hunda keenya akkamitti yoonaan jettan waan abbaa Oromoo ta'u inni maal rakkoo qaba waan Oromoo wal geessee Oromoo Wallaggaa dhaabuu dadhabde waan Oromoon Arsii dhaabuu dadhabde waan jaarsoliin biyyaa dhaabuu dadhabde waan jaarsoliin biyyaa dhaabuu dadhabde galata nama kanaa balleessuu hin qabnu waan jaarsoliin biyyaa abbootiin amantaa walitti yaate maali eenyuun walitti yaate dhaabuu dadhabde dhaabuu isaatti kanaa abbaa keenya maa akkamitti hin filanne nama kan nama nuun buluu dide kadhannee bineensummaa dhiisaa jennee jaarsi biyyaa baatee abbootiin gadaa ba'anii labsiin labsamee kadhatamee dadhabame lakki kadhaan hin ta'u jedhee poolisii nutti ajaje harkaan miila hidhaatti nu guuruu eegale jechuudha. Harkaan miila hidhaatti nu guuruu eegale maalum nama kana aboo rabbutuuf namaa kenna wallaahi harkaan miila hidhaatti nu guuruu eegale. Kun kennamaa fi dandeettii rabbi isaa kenne.
deeggartoonni Jawaar rakkattoota asi my gifting kennitan waan dhibbaa waan shantama akka miira keessa galeen faarsaa jira akkamitti gifting kennitan yeroo gammachuuti maquma afaanuma ittiin dubbadhu kanaafi akkamitti koofiyyaa dhibbaa koofiyyaa shantama waan dhibbaan kennitan wallahi azazinaallo wallahi deeggartoota Jawaar jechuun yeroo kanatti asan jira onaan hin jenne eessatti jiraattare akkamitti giftiin mana kana keessa yayyaa'u abaaboowwan targe dhugaa rabbii serious ati deeggaraa Jawaar taatee gaafana kanatti faarsu abaaboo tokko kennitu taanaan deeggaraa maaliiti ree dhukkuba malee ati kaansariidha malee dhugaa rabbii waa daddarbadhaa waa kennaa koofiyyaa dhibbaa akka taayigar memberiin ta'in uumanni sasachoo namatti tola jechuudha dhugaa rabbii waa'ee abbaa keenyaa haasaa jirra waan ta'eef waa'ee abbaa keenyaa gaafa haasofnu manni sasachoo qaba waa'ee nama taraa tokko haasaa jiru bar waa'ee shiftaa Dubaay miti kan nuti haasaa jirru bar waa'ee nama guddaa tokkooti waa'ee hoggansa wayii waa'ee hayyuu Oromoo guddaa tokkoon isinitti maayira jechuudha dandeettii isaa isinii galee gaafa kana goonuu waa daddarbachuu qabdu koofiyyaa dhibbaa kennuu qabdu 200 kennuu qabdu jechuudha eelaa akkas eenoo haraa dalichi raami kunuu nama akkasii jiraachuu danda'uudha qabdu jechuudha waa xiinxala waa ilal Jawaar mimmaan irraa qorse galatu michwaar sirraa si mimmaan qorse bar isaa gizeenu artistiin amma Ameerikaatti rakkate kun nyaata nyaachuu dhiise nyaate jechuudha akkamitti jedha Ameerikaatti rakkate raqee haa ta'u rakkoon qabu namicha Ameerikaatti rakkate kun nama wal gurra ulaalee wallahi yeroo tokko ta'a malee objibbeera nama wal gurra ulaalee isaatti objibbeera garuu eega namichi aji Jawaar waan kana hojjete alhamdulillahi rabbil alamin jedhee nafsi yaasaa gammadeera isaa kun daqiiqaa tokkoof ta'a malee gurraasuusaa irratti namni of hin jibbin hin jiru ilma namaa ta'e namni of hin jibbin hin jiru quba qabaadhu dallala Dubaay saatiin meeqa warri Dubaay saatiin harkaa balee saatii maalii beetti warra Suudiitu inni warra Dubaay saatiin meeqa dallala Dubaay himee dallaalota Dubaay jirtu rabbiin dallala Dubaayitti na kaase eega dallala Dubaayitti na kaase immoo gaa maal godhe Yaasiin Jawaariin booda koo naa fide jechuudha asiin booda koo Jawaar fide amma maal ta'uuf deemtu beektuu dallala Dubaay dhabamuudhaaf deemte jechuudha eessatti Itoophiyaatti mana hidhaatti Kencilleetti Jawaar ijoollee dallaalota Dubaay kana saaxileera taanaan tokko tokkoon suuraa jira ol darbeera taanaan naamanaa dhabamteetti wallahi billahi dhabamteetti amma maal gochuu qabdu warri maallaqa nyaatamtan ragaa keessan risiitii keessan viizaati kisbaardii ta'e yeroo lama naaromse yeroo sadii naaromse akkasii mibbaan lagar yelle shiftaa naachu ati ragaa kee qopheeffadhuu taayate anuuttan ergaan boksiinaa deebiseera waan ta'eef anasitti erga jechuudha dhugaa rabbii anasitti erga jechuudha ragaa kee qopheeffadhuu taayate risiitii kee viizaati kisbaardii ta'e yeroo tirraa dhume yeroo lama naaromse mibbaan lagar yelle ሌቦች ናችሁ ሽፍቶች ናችሁ ዱባይ ልጆች ደላሎች ኮንኮች ናችሁ አስረግጬ ነግራለሁ ወኒሲን ሚማንቦስ ዲገ ቦስ ሲብተን ጉያነት ቦስ ዱፌራም ጉያነት ቦሱ ጎፍታን ከ ገሲ ቡሬቹ ጉያን ሲቦስ ጁዋር ጉያንን ኢትዮጵያቲ ሲያሩ ዱፌራቹ ከነ ሞቱማንስ ዋን ከነ ደገሩ ዳቀ ባቆ ሞቱማንስ namnan jalqabat ergu saadaa maalii jedhamti ka jimmaa sana jechuudha tazagaaj saadaa maal jetti ka jimmaa tokkos tazagaaj singalcha imanu Dubaay sana si galchu malee si jalaa nafu saadaa maal jetti tokko jechuudha imanu singalcha sillee jechuudha Jawaar waan faana ta'e shaayii keenya dhunnaa qoe dhugaa rabbii amma booda suuraa qopheeffadhaa ragaa keessan qopheeffadhaa Jawaaritti ni ergina ofiif ni maxxansina yeroo ati galtutu ga'e jechuudha embaasii Dubaay akka dubbise natti hime embaasiin waan kana barbaadaa jira jechuudha embaasiin Dubaay lafarraa laal kaampaaniin qabattee kijibdoota hojii seeraan alaa hojjettu kaampaaniin qabattee silo si galee dhugaa rabbii Fadiilaa mittibaal andi
የሰርቦሞ ምንድነው ሰርቦ ልጅ አለ ሲንገልቻ ይመኑ ፈዲላ ወረኔ ሲንገልቹ ደም ይመኑ ጀዋሪ ወልዱ ቢምነር ዱጋርቢ እላል እቲንጋ ሰገሌ ከን ፈዲላ ከጀቱ እቹ ፍሬ ሻሚል ከነ እቹ ይጆሌ ሰርቦነት ይፈካት ወላሂ ያስገብሻለሁ ወደ አገሬ ስንዴ ቢሰገረብያት አንድ ሳዳ ምትባል ሁለት እኔ አስረግጬ ነግራለሁ ዶክተር ቢብቱ ምትባል ሶስት እርሚ ምጫመካኩ ምትባል አራት ወረን ሲገልቹ ነው ማጅሩ ወጭ ሲንገልቸ ይመኑ ብየን ሲገልቸ ወላሂ ኦሪ የሳኛ ተቆመዲ ደደምታ ኦሪ የሳቲን ሞኬ ዱባይ ትውረቴ ታጅር ታበር ኦሪ የሳቲን አስረግጬ ነግራለሁ እየሰቦ ሲብተዳ ይመከንከ ካንዱ ባይ ትውረቴ ጅር ታበር ዶንቆሮች ኦፊ ኢልሞ ሲበሸነን ሲሳ መከፈዲላ ማልጀረም ትኩን ኢልሞ ሲበሸነን ሲሳ የሰብራቦ የቲመ ብራቦ ሲብቴቹ ሲንገልቸ ወላሂ እንገልቺቱ ታና ማለከሰነ ይመኑ ጀዋሪ ነመቶርባ ይርገራራን ነመቶርባ ሪሲቲ ወሊን ተራ አይገዱና እንጀደረቹ ማጣንፈሙዳ ቶርባንጌስ ይርገንጅራ ዱጋርቢ ወላሂ እንገልተ ሙዳና አመን ረጋሲት ቀምና ሪሲቲ ሱቲ ጅራ ጀስቦች ደላሉማንኬ ሲሉ መሰራና ላይቹ ሲምበለሳ ይመኑ በቃ በዱንኬ አማይቹ እላ ወረኔ ሲቲ ማጅሩ ከሰቱ ሳዳነፍ ቀቀብ ሳዳሞ ማልየቱ ከዱባይ ሱን